Rabbi beeka. Wanni tun alaamaalee ulfaattuu Rabbiin gabroottan isaatiin sodaachisu. Namni hogga daangaa tarkaanfate, badiin hoggaa heddummaatte, aduu tana keessaa ifa fuudha, chaarjii kiyya keessaa baasa. Ifa keessaa fuudha. Mallattoo warra lafaa kana keessa rakkoon akka jirtu ibsiti. Kana abbootiin keenya dur gizee aduun kusuuftee nama jabaa du'ee jechuun nu hiikan. Akka namni rabbitti hin hidhanne nu godhan isaanis. Oduu wadan dhaabbannu ija qabadhaa nuun jedhan. Maal jechuu kana jechuun? Nama jabaan gizee du'ee aduun irraa deema nuun jedhan. Gizee jiinii kusuufuus. Lakki ji'aatu tutuu aduu jala galee maarree tahee nuun jedhan. Isin warri qaraatan akkas nuun jettan. Sadhiiroo akkama ta'an. Butunnee isin jettittuuyi. Nabiin ammoo alayhi salaatu salaam aayataani min aayaatillaa. Laa yankhasifaani limawti ahadin walaa lihayaati. Du'a namaatii fi namni jabaan dhalachuudhaaf dabaan daanyummaa irratti ol bahuudhaafis aduu nuurirraan deemu ji'as nuurirraan deemu wanni malkeeta diinniina jedha bara lafaatiif diinniina jedha olii tana dallansuu jiraa jechuu ibsu jira jedha waa'een sosso'inaatis akkasi. Lafti tun yeroo kana sossoote akka islaamummaatti Salaataa jira. Salaata akka yeroo aduun kusuufteeti jira. Salaata yeroo hidhatte faatihaa qaraatee deebitee qixa suuraa albaqaraa juuza lamafaa fixxee jilba qabattee kan sujuudni ol deebisu samitti. Dhaabbatumatti. Rakaa jaharraa hamma 10 deemu. Wanni waan adagaadha. Waan akkana jaanii miti. Odoo bakka san hin geenye yoo namni waa waatee waan jirurraa if duba deebi. Ollaa keeyya maaltu jiraa waa laali. Halkan namu waa nageen qabu. Satirii rabbii kana keessatti namu wayi balleessu jira. Wahidda hatee waa balleessa. Abba qaaxiraa buluu fi abba ciisee bulu jidduu. Abba ciisee dilaa'uu fi abba dhaabbatee dilaa'u jidduu halkan kana namu woma jira. Ollaa keenya haa laallu. Lolli akka biyyoolessaati akka biyyatti deemu jiraan tun nun dagin. Gizee bombolettiin dhufte ija tafii qabatan. Biyyoolessaa waan dhugeen qabdu nuti. Dhimmi keenya akka dhimma keenyaati. Rabbii keenya akka keenyatti waywaan. Addunyaarra hundarra Rabbi haa deebisuu iyyina. Abbaa Rabbi irraa qeebalu Rabbumaa beeka. Dhagaanuma darbanna ka Rabbi irra buusee dallansoo Rabbi irraa deebisuun gabroota nu kana keessa jira. Nabii maal jedhe alayhi salaatu wasalaam. Gaafa akhir zamaan achi deemne amanni wal jala achi deeme. Ummata tokkootu waraanni kaabaa rabbii jiisuudhaaf deema je. Salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Hoggaa isaan jala dhihaatanii meeshaa irra deeffatan gama duraa kana rabbiin dachii kutee duubarraa kutee if duuba deemina jarri kun citte dachiin if dura deemna dachiin citte meeshaa isaaniitiin wajjin lafa gad deemuu eegalan. Aayishaan gaafii dhiheessite. Waraanni sun karaa yaa'aa warri magaalaa dhaqatu faan keessa jiraachuun malaa jetteen. Namni nagayaa jechuudha. Maal jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam? Najaan bahu jeen ka nagayaatis. Aakhira callaa adda baasa malee Rabbi. Ka magaalaa dhaqatuu deemu niyaa magaalaa deemuudhaatiin akhiraa ka. Ka kaabaa dha'uudhaa deemu niyaa kaabaa dha'uutiin ka. Citiinsi bakka takka immoo. Hawaii waan Rabbi taa'iyyuu. Asriin jummaadhaa nu dura jirti. Rabbiin waajjirri rabbiidhaa qeebaltiin rabbii yeroo hunda dhaabbataa. Garuu ka hoodhu as kannii yeroo asrii boodaati. Guyyaa jummaatirraa hamma kana mureen rabbichi kaaye. Abbaatti fayyadamuuf lafa kaaye. Abbaan lulluuqataan dabarsee dantaa. Abbaatti fayyadamuuf waan san kaaye. Asrii tana booda rabbitti harka qabnee biyyuma guutuurraa akka rabbi deebisu rabbitti iyyuun hammuma wal dura dammaqeen namni wal dammaysa. Wanni tutturte odo turtuu osoo turtu deemtuu ammoo amma Siqxe wannichi dabaluu jirti. Manni keenya duraanuu horofaan mammaragannee jirra. Tuttuqaan ta'u. Duraanuu warra diddimnee taa'u jirraan haa galu. Akka warra kaaniitii miti jara keenya. Wal beeyna namni hundinuu. Keenya kun xiqqoo yetti ta'e. Xiqqoo yetti ta'e funyaan gubba si jira. Funyaan gubba si jira. Awalladii nafsii biyadii. Nama garii irratti jireegina. Namuu anis tiyyimaa ta'uu badhu, atis teetumaa ta'uu badhu, garuu waan biyya keessa jiru laala. Warri harka dhala yaatan ba musibaa nutti hin buusin haalaa gala. Jala! Dubartiin maghribaa bishaan hedduu deddeemtu. Rabbi sodaadhu, dhaabbadhu. Dhaabbadhu, dhukkuba akka maleetiin Rabbi si galchaa intala dubraa. Ilma dhiiraa kabaatirii ibsatee yeroo tana baajaajiin deddeemu, Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu. Balaan shammadiin ummata nabii intala dhaltee ulmaa ciiftu lafatti halaakatti hin fidiin dilii teetii jecha. Maal jedhe nabiin alayhi salaatu wasalaam? Namni didee addunyaa gubbaa du'e mustaraah wa mustariih minu. Tokko kanuma namni nu hafuura irraa fudhatu du'aa jedhan nu gisee du'u. Habahaa inni hafuura irraa fudhatu. Kan namni hafuura irraa fudhatu du'a jedhamnu kun giseetu. Ka sababa isaatiin Rabbiin samii tana goggoysee rooba dhaabe. Rizqii barakaa biyya keessaa fuudhee namni walitti ijaawe. Gidee Rabbi jidduu fuudhe, alhamdulillahi rabbil aalamiini, wanni kun tasgabbooytee deemtii jee. Sababa maaliiti? Sababa tokko. Gaafa guddinni keenya kun gayyaane walatti. Kami dubartiin maghribaa fi ishaa iddoo deddeemti. Ishaa booda akkamii namni dhaleeya? Intalti dhalaadha. Wanni foon bilchaatee bara lan taatu. Wanni teessumaan malee barisiidha. Eessa gayyaan qoy halkan? Dibichi geergurree kunoo isii jala deddeemaa jira keessa. Ah, yaa silkii tanaa. Aboo Rabbi sodaadha. Taa'aa nutti facaasinaadha balaadha. If qaba, Rabbi isin haa qabu. Balaa immoo ijumaan harkanii akka nama nagarra deemuun sirrii miti. Eeruu kanna. Waliin dhumuurra balaa sirriitti tarkaanfii fudhannee qaama seeraatiin wajjin adabsiisuurra nu wayya nuti. Tarkaanfii jiru barbaachisaa ta'e nama halkan deddeemuun beeynu nuti bakka. Allahu Akbar. Akka amantiitti beeynu. Dubartii ala deddeemtu halkan, ilma dhiiraa kasa'a malee dubartii wajjin dhaabbatu halkan, nuti akka amantii teenyaatitti har'arraa qabnee ni balaaleffanna. Hin barbaannuus. Sirrii mitiis.